Lorolobos sekrala bahadia. Randa la bagatura la dinamora la bashia. Afura yaddo, afura dhiphina, afura dhukkuba. Kana sadan Waaqayyo ganama kana sirraa garagasha. Harki koo abiddaaf dhiigaan dibameera jedha. Tokko. Lama. Sadii. Mirga addarra godha, bitaa garaarra godha, amma ofirraa ifadha. Afurri dhukkuba, afurri yaaddo kan na qabde waan ittiin rakkataa jirtan sana ofirraa ifadha maqaa isaa waamaati. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiitiin. Jebehedeboo sakraba hadiya. Digimd, xinqola, matat, afura budaa, massafaaqir, jinni, halkan abjuu keessa kan loltu, irribarraa kan fuute, lafa dhayi, miilla keessa kan jirtu, kan nyaattu, kan hooksiftu, maqaa gooftaa maqaa Yesuusiitiin. Obboleessa keessa kan jirtu, obboleettii keessa kan jirtu, biyyaa biyyatti kan naanneessitu, afura qaallu, afura zarii, sanyiirraa kan itti darbite, haadharraa kan itti darbite, abbaarraa kan itti darbite, bara isaanii joorsaa kan jirtu, digimd, xinqola, matat, afura budaa, massafaaqir, jinni, halkan abjuu keessa kan loltu, irribarraa kan fuute, ilaa namoota lama ajjeesuudhaafan itti galeedha. Yeroo gabaabaa naafe qorichi hin dadhabe marfeen hin dadhabe ani garuu ajjeesuuf guyyaa murteesseera naan jedha. Ammalaa isin bukkeedha kuffisa. Wuta! Indu'an isaanoo jireenyatti jiraatu. Abidda afura qulqulluu sitti ergeera. Ilaa ammas akkas jedhala. Mataa keessan dhaye naan jedha afurri kun. Yeroo hundumaa lubbuun kun mataa himatti. Mataan qabee jira, mataan rukute. Afurri kun maal gootannaan maraachuuf mataa qabadhe naan jedha. Waaqayyo akka jedha lubbuu kana mananii kanaan jedheera naan. Sochooti karaa koo gadhiisaniiru jedha. Dabalaa. Lama. Isa dhumaa. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Nooraa. Dharraa kaasee. Lubbuu ishee. Jireenya ishee. Bara ishee. Gadhiiseen deeman. Al sadii keessa iyyibbaay keessa dhukkuba kee fudhadhuuti. Dabal. Isa dhumaa. Ciao. Galii lafa onaatti keessa lammaffaatti hin deebiin. Yesuusiiti. Dharraa kaasee. Lubbuu ishee. Foon ishee. Carraa ishee. Amala ishee. Isan qabee jiru. Gadhiiseen deeman. Al sadii keessaa iyyibbaay deem lafa onaatti. Tokko. Isa dhumaa. Baay. Maqaa Yesuus Kiristoosiin guyyaa irraatti qabeessi hiikeera. Maal ta'e harka kee? Maqaa Yesuus Kiristoosiin sila nagaadhamti gaafa dhufte? Maaltu ta'e reem? Akkasuma ta'e jechuun tuun dhaabbadhu akkasuma ta'e. Tuma kadhata maaru? Diriirsi sirriitti. Maqaa Yesuusiin ammaa qabee iddootti adeebi'u. Harki kee noormaalii haa ta'u. Tokko, lama, sadii. Kottu eenyu maqaan kee? Yersi. Jedhu. Hiikeera. Maqaa Yesuusiin abiddaaf dhiigaan golgami. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin. Ameen. Har'a kaaseen. Guutummaa guutuutti. Jireenya ishee. Bara ishee. Gadhiiseen deeman. Al sadii keessaa iyyibbaay deema. Jedhu. Tokko. Isa dhuma. Maqaa Yesuusiin guyyaa irraatti qabeessi hiikeera. Eenyu maqaan kee? Maal taatee dhufteeti? Lukas akkamiin? Mirga moo akkamsi godha ture? Qonnaan labeetti dhagaa wayitu na buuqee durasa. Ishee. Ergasii immoo na buqqee si buqqee naan jedhanii ilaalchisuudhaan. Eessatti akka isa jedhu? Achi kan dhiibdutti na geessan. Dhiibduu buqqeera si jedhanii? Miilla isa mirgaa? Amma maal taatee? Nanarraa dandeetti hin ejjedhu. Dandeessetti hin ejjettu. Inni lafee kee buqqise seexanadha malee dhagaa miti dhagaa sababa godhatee buqqise. Amma lafeen kee iddootti adeebi'u. Miilli kee guutummaa guutuutti ejjetu. Amma maqaa Yesuusiin wala qixxaatu. Tokko, lama, sadii. Jesus name. Ammatuma kadhatamuu fi hafuurra maanirraa ijee harki isaanii qottoonfatee diriirfachuu dide. Harki ni qaba. Lamaan isaa. Eessaa dhuftan isin?
Kiramu. Kiramuu dhuftanii? Sila nagaa turtani. Erga kadhatamee akkas taatanii? Maal gochuun dandeessan? Ndidi. Diriiruu didde? Eenyu maqaan keessan? Ayyaantu. Kottaas. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin dhanni keessan kun amma iddootti deebi'u. Ameen. Harki kottaa'e kun diriiru. Ameen. Tokko, lama, sadi. Yesus. Galateeffadhaa Yesuusiin. Come on. Kottas. Go for it. Hey. Hallelujah. Hey. Maini? Nani kale. Namurame. Mera baddaate kagora. Ammo. Indiriire. Ndidi. Eski? Sabni kan arginu harka keessa walitti tumaa Yesuusiin galata dhiyeessaa. Sirriitti ilaalatis. Atoo. Ayyeera. Maaliin barte fayyuu kee? Kuusin lafa ijoollee akkasitti nararraa ture amma nana. Inni rarraa ture hin jiru amma? Iddootti deebi'ee? Haaleluyyaa. Sirriitti deemee of ilaali. Yesuusiif galanna ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bara jiraattu hundumaa nagaatti hafi jiraadhu. Lafeen kee iddootti deebi'eera. Maqaa Yesuusiin. Galeeshee. Eeshi. Lapheeshee qabne. Maal gochuudhaaf qabde? Inajeesna. Ata fura maaliiti? Abuura budaa. Ammam ta'e erga qabatte? Waggaa lama. Al sadii sagalee guddaan caraan gadi sibe keessa. Dhukkuba kee wajjin keessa tokko. Isa dhumaa. Jedh. Ciao. Maqaa Yesuusiin. Afura jinnii. Afura jinni. Waggaa meeqa jinniin kun erga qabde? Sadii. Waggaa sadii. Maal gochuu qabde de? Nammaraa. Maraachuuf qabde? Amman gadhiiftu amman gadhiiftu. Sagalee guddaan al sadii keessaa iyyii baay'een. Tokko. Isa dhuma. Baay. Isa bara baraan ittiin deebiin maqaa Yesuusiin. Kottas. Jilbeenfadhu dalagirra. Jilbeenfadhu daf dattim. Daf. Jad. Garbicha butaanaadho. Ijoollumaatti qabe. Ijoollummaatti qabde. Biyyee isaadha biyyi kee. Akayyuu. Akkayyuudhaa dhufte. Afura qaalluuti. Fagii kaamarraa dafite. Maal gooteen jireenya ishee? Guhuutaan tureera maraachaan ture. Maraachaa turte. Gufuutti taate. Kubaan qabe. Dhukkubaan qabde. Dhukkuba maal jedhamuun qabde? An kanan jedhamne kubarra ture. Dhukkuba baay'eedha. Dhukkuba baay'ee. Ata fura maaliiti? Cabaa butaanaadho. Cabaa butaa naadoo. Kaayyoon kenni guddaa maal gochuudha? Maraachaan. Kaas harka ishee lamanuun har'aa kaasee jedhu. Har'aa kaase. Ana afurri kun Afuurri kun keessaan deeman. keessaan deema. Sagalee guddaan al sadii iyyi keessa baay'een. Tokko. Isa dhumaa lafaan dha'ii keessa baay'ee. Yesuusiiti. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bara amma barattaadha ko guyyaa irraatti qabeessii keera. Kayaadha ko. Eessaa dhuftanii? Jaarteetiin dhufa. Jaarteedhaa dhuftanii? Qaalluu maal jedhamu waaqessaa turtan dur? Qaalluu buta jedhama. Buta jedhama. Buta maali jedhama? Naadoo. Butaa naadoo. Eeshi. Ani immoo isa jalatti akka ana qabateera isa jalatti. Isa jala turtanii isin? Isa jalatti. Eh. Ayyaanni wayii natti dhufeera. Ayyaanni isaa isinitti dhufe. Ijoollummaa natti dhufeeti. Amma immoo iyyuu narra ture waggaa 12 sagade. Sagadaa tureen. Amma immoo didee harkana fudhatennaan dhiiga narra yaasee baay'ee mana hojjete Addis Ababa. Dhiigatu sin dhangala'aa jira? Dura. Duraan. Eeshi. Amma immoo didee na dhukkuba jennaan mucaan qoddana jiraa mana kiimina fide. Maal sin dhukkubeennaan? Amma giffiitii jedhu. Eeshi. Mee qaalluu kana waggaa meeqa sagaddan ayyaanni isaa akkamittiin sin irra dhufe? Ayyaanni ijoollummaa mana qabena. Okay. Egaa ammoo iyyuu baqadheetaniin sagade. Erga amantanii. Amani waggaa 12 sagade. Malee sana dura isa jala turtan. Dura isa jala turre. Mucaa isaanii daate. Amma mana ijaarradhee gimbii ijaarradhee toon fagaat jiru
Isinumtiyyu Amma gimbii jaarrattanii fagaaturtan. gimbii jaarra eeqa. Waggaa meeqa sin faksiise afurri kun? Waggaa 8. Waggaa 8. Dhaggeeffadhaa obbolaa koo. Kanaan akiimii ufe jennaani. Eh. Akiimii addana ufennaan dhukkubni ibe. Qaalluma sanayyuu itti fuuftanii isin immoo isinitti darbeennaan waggaa 8 tajaajiltan. Waggaa 8 sin faksiise. Amma immoo erga waggaa kanaati na dhukkubsachiise na faskiisuu dide. Amma immoo yoo akiimii ufe jennaan mucanas na fidadhamma. Kanattanii dhufe kan Dhuftan. Kunoo gaa gooftaan Yesuus Kiristoos ganama kana sinirraa hiikeera. Afurri kun sagalee guddaan iyyee sinirraa adda ba'eera. Kana booddee dhukkubni isaa sin keessa hin jiru. Lolli kana booddee sin lolamtan hin jiru. Dhiigni Yesuus sin golgeera. Ishi?